godina goofaatti wanti amanuun namatti ulfaatu raawwatameera. Wanti miidiyaa irratti dubbatamaa jiruu fi wanti lafatti argamaa jiru baay'ee walgataa, baay'ee garaa namoota hedduus madeesseera. Ijoolleen haadhaa fi abbaa obboleessa isaanii hundumaa dhabanii kophaa isaanii dhaabbatanii utuu bo'anii, abbaa fi haati manaan ijoollee isaanii hundumaa dhabanii kophaa dhaabbatanii utuu bo'anii arguun waan haaraa miti. Baayyoliin ammoo haadhaa fi abbaa isaanii biyyee jalaa baasanii ituu hin bo'in harmee nama biraa baasuufis biyyee qotu. Reenfi namoota hedduu qotamee erga baafamee maatii guutuun ijaa awwaalameef namni reenfi isaanii awwaalullee dhabameera. Hanga ammaatti namoota balaa kanaan dhumanii fi reenfi isaanii argamee haala wayitawaa naannichatti argamus bal'ina isaa simbiraan keenya nu waliin tura. Majammariyaa suur yoodamuu beeksisa muluu iskaawun direes al tagannu. Ahungin ሰው እስከ ዛሬ የተገኙትን የቀበሩ ናቸው አሁን ያላገኙትም የለቀሰን የፈላለገን የቆፍረን ነው Nagaani faraar Kristos bakka jirtan tunduma keessaniif habaayyatu. Akkam jirtu daawwattoota Kiristaan Miidiyaa. Qophii wayitawaaf yeroo kanaaf isiniif qindeeffanni isin biraan ga'uuf qabannee dhiyaanneerra. Yeroo jalqabaaf gara chaanaalii keenyaatti kan dabalamtan sabiskiraayib gochuudhaan mallattoo beelii sana fuulduratti isin bahu ala tokko gadi tuquun ol kan jetturraa kaadha. Kana gochuu keessaniin odeeffannoowwan kiristiyaanummaa yeroo hundumaa wayita gadhiifaman hunduma dursee akka isin naqqabuuf isin gargaara. Laayik, sheer, godhaa, yaada keessan ammoo saanduqa yaadaa yookaan koomentii keessatti nuu qoodaa kallattiidhaan gara qophii keenya yeroo kanaatti wal wajjin hadabarru. Viidiyoo kanaa laayik gochuudhaan jalqaba. Balaawwan uumamaa sigiga lafaa fi kirkira lafaa akka uumaman macaafa qulqulluu irraa argina. Taateewwan kunneen kan raawwataman baroota dhumaa keessa akka ta'an kana malees hongee fi beellii dhukkuboonni daddarboon lollii fi wal waraansillee akka jiraatan macaafni qulqulluu ni dubbata. Kana arginee gaafa taateewwan nu biratti uumaman kana gaafa ilaallus wanti nu cinaatti uumamaa jiru isuma arginedha. Kanaaf bilbila dammaqsituu keenya jechuudha. Maarree miiruma kana keessa taanee tibbanaa balaa tasaa kibba Itoophiyaatti uumame gaafa yaannu waan jennu nu wallaalchisa. Balaa uumame kanaan hanga ammaatti reenfi namoota biyyee jalaa funaanamaa kan jiru yommuu ta'u, taateewwan amanuun namatti ulfaatu uumamaa jiru. Maatiin ijoollee isaanii hunda dhabanii fi ijoollee haadhaaf abbaa isaanii dhabanii kophaa dhaabbatanii bo'an arguun laphee namootaa cabseera. Hanga'oota mootummaa irraa kaasee hanga afa yaa'ii biyyoolessaatti namoonni hedduun ergaachi ga'anii wanti isaan ijaan argan waan dhaga'anii ol ta'uu isaa irraa kan ka'e dhaabbatanii bo'ullee dadhabuudhaan kukkufaniiru. Suuraa fi viidiyoowwan ijoolleen reenfa maatii isaanii irra ta'anii utuu bo'anii fi maatiin reenfa ijoollee isaanii irra ciisanii bo'anii baay'ee argineerra. Kana malees suuraa fi viidiyoo daa'imman maatii isaanii hundi jalaa dhumanii kophaa isaanii reenfa maatii isaanii illee awwaalachuu dadhabanii saaxinii reenfaa duukaa ciisanis argineerra. Hanga ammaatti reenfi namoota 250 olii argameera. Bulchaa naannichaa fi jaarsolii biyyaa qaamota nageenyaa fi harmoolii akkasuma daa'imman illee warra du'an keessatti akka argaman beekameera. Hanga ammaatti illee namni badee hin argamin akka jiru himamaa jira. Garuu waan argine kana isin biraan ga'uuf yuutuubii ijaa hin eeyyamneef isiniif qooduu hin dandeenyu. Miidiyaan mootummaa fi dhuunfaa biyya keenyaallee hamma eegamu gurra kennaa fi hin jiran baay'ee nama gaddisiisa. Namoota dhuunfaa achitti argaman keessaa Maastar Abinnat Kabbadee dabalatee namoonni gargaarsa taasisan hedduun hiddicha qaqqabanis reenfa guuranii fixuu ijaa ulfaateef maashinii biyyee hammaaruu dhabamee gargaarsi gaafatamaa eegamaa jira. Hammasitti ammoo namoonni naannichaa garaan ciisuu dadhabee harkaan biyyee qota reenfa namootaa jalaa baasaa jiru. Kana maal jedhu? Waaqayyoo araara nuufaa buusu jechaa mootummaan federaalaa fi wardoonni kiristiyaanaa akkasuma dhaabbileen gargaarsaa fi hospitaalonni ogeeyyoliin fayyaa dhimma kana ijoo addaa gochuudhaan cinaa dhaabbadhaan ergaa keenya. Kiristiyaan Miidiyaan ammas gadda laphee namaa cabsu kana yeroo dabarsuuf sagalee ta'uuf jajjabina hawwuufiidhaanidha. Waaqayyoo araaraan nu yaadatu jechaa viidiyoowwan naannichaa argaman muraasa isaa isiniif haa qoonnu.
መጀመሪያ ዙር የወደሙ ቤተሰቦች ሙሉ እስካሁን ድረስ አልተገኙ። አሁን ግን ሰው እስከዛሬ የተገኙትን የቀበሩ ናቸው። አሁን ያላገኙትም የለቀሰን የፈላለገን የቆፍረን ነው። እኛ ሁላችን መተን እየለፋን እየተቸገረን ወረዳው ዞኑም ከክልል ያው የመጡ ሰዎችም ደግሞ ስላሉ በጣም እየደከሙ የሰው ኃይልም ወረዳው ደግሞ ዞኑን ጠይቋል ማሽን ምናምን ብሎም ሲጠይቅ ማሽንም ደግሞ ለመግባት መንገድ ስለሌለ በጣም ተቸግሮ ማረሚያ ቤት ያሉ ሰዎችንም ደግሞ ዞን ሰዎችም ትብብር ያደረጉ እየደከሙ እስከዛሬ የተገኙ ሰዎች ተገኙ ያልተገኙም ደግሞ ብዙ ያው ያለ ሰዎች እዚህ ያው በናዳው ውስጥ አሉ ማለት አብዛኛው ደግሞ አሁን ያልተገኘ በተሰምም ያለ 8 7 ባለቤት የጠፋለ ልጅ የጠፋለ ታላቅ ልጅ የጠፋለ ህፃናት የጠፋሉ እርግዞች የጠፋሉ ጉዳቱ በጣም ከባድ ስለሆነ ይሄንን በጣም ከባድ ደረጃ ላይ ያለ ነው ግማሽ አሁን አስከሬን ወጣው ራሱ ላይ ያልተቀበረበት ሁኔታ አለ ቤት ውስጥ ደም ይቀብሩ ያጣ በተሰብ አለ በተሰብ ያጣ ማለት ነው ማልቀሻ ራሱ የለም የሚያለቅስ ሰው የለም ራሱ ለመቀበር እንኳን ቀርቶ ማለት ነው የሚያለቅሱ አንድ ሰው ብቻውን ቆሞ የሚያለቅስ ቤተሰብ አለ። ዛሬም ጧት የኔ እናት ነች የተገነችው ያገኙት አስከረኑ ወስዶ በየገሉ ቤት እየለቀሱ ነው። ሰው ሰፈር የለም ሰው የለም አከባቢው ሙሉ ችግር ውስጥ ገብቷል። ሰው ተቸግሮ ወደ ችግር ውስጥ ነው ያለው። አሁንም ከመንግስት እርዳታ እንፈልጋለን። የኔ ነው የከለ ነው የሚለለም ሁሉም እየተረባረበ እየሰራ ነው ያለው። ሁሉም እየተረባረበ እየሰራ ነው። የከለ አስከረን ነው የሚለለም የኔ አስከረን ነው የሚለለም አሁን ያልተገኘ በተሰማለ አሁን ፍለጋም ራሱ ሁሉም ያንዱ ካገኘ የማን ነው ብሎ ጨርቁን አውጥቶ አሳይቶ ነው እያስረከበ ያለው። ህብረተሰቡ ርብሩ በጣም ደስ የሚል ነው። እንጨቱ ምናምን ስላለ ድንጋዩ ስላለ በሰው ኃይል ስለማይቻል ማሽን ቢመጣ ይሻላል እያሉ ብዙ ሰዎች ደግሞ ያው እየለቀሱና እየለመኑ ማሳወቂያ እያደረጉ ነበር። ማሽን ለማስገባት መንገዱ እንደምታዩት ነው። ህብረተሰቡ በቃ ይሄንን እንጨቱን ከላይ ያነሳ ሰው ተጠቅልሎ እዛ ውስጥ ተወሽቆ ያለበትን በዶማ እያወጣ ነው ያለው። ውሃ አለ። ውሃውን ገና እንደገና ውሃ እያሳየ ይሄ የተረገጠውን ድንጋዩን ከላይ እያነሳ ነው አስገረኑ እያወጣ ያለው። በጣም አሳሳቢ፣ በጣም ያማል። በጣም የሚያስቸግር ሁኔታ ላይ ነው ያለው። እስካሁን ድረስ በጣም እየተሰራ ያለው አሁንም ራሱ ብዙ እስከረኖች ስላሉ አሁንም ሌላ ሰው ኃይልም ያስፈልጋል። በርከኛ ማሊፍተይ ባራባርሳ በርከኛ ማሊፍተይ ባራባርሳ አሊናማ ሁቱማዴ ሙርጫ የከምሰኬ የኑራካፍተ ማልታ አርከኛ በሊበኔ አራራሲን የቻጅራ ጂከኑ ናምለቱ የጎፍታ ኢየሱስ ዋቀራ አርከኛ በሊበኔ አራራሲን የቻጅራ ጂከኑ ናምለቱ የጎፍታ ኢየሱስ ዋቀራ namni kara ke dagati dandi mata sarakata dubbin ke o irampatame maltudu fa jiralata arayu ba yeso danne borimmo maltu tainna utu makka sitti jiru yoti mullatte maljinna tumakka sitti jiru yoti mullatte maljanna namni kara gandi mata sarakata binke o rampatame malturu fajiralata arayu ba yeso danne borimmo maltu tainna tumakka sitti jiru yoti mullatte maljanna tumakka sitti jiru yoti mullatte maljanna
barikenya malif tae barabarsa barikenya malif tae barabarsa allina ma utuma de muarcha ekamsake yonurra kafte malta arka kenya ballifanne ararasi jachajirra jikenu namillatu ya gofta yesus waqarra arka kenya ballifanne ararasi jachajirra jikenu namillatu ya gofta yesus waqarra jirrajennee toofilaallu jireenyinuuf galuu dide utuu laalluu junuunfanne dhaga'uuf gurri nu duude waan dubbii keerra darbineef nutti baay'ateera lolli maaloo qalbii jijjiirrannaa gooftaa biyya maaloo qalbii jijjiirrannaa gooftaa biyya keenya laale jirra jennee toof ilaallu jireenyi nuuf galuu dide utuu ilaallu junuunfanne dhaga'uuf gurri nu duude waan dubbii keerra darbineef nutti baay'ateera lolli maaloo qalbii jijjiirrannaa gooftaa biyya keenya laali maaloo qalbii jijjiirrannaa gooftaa biyya keenya laali jirra jennee toof ilaallu jireenyi nuuf galuu dide utuu ilaallu junuunfanne dhaga'uuf gurri nu duude waan dubbii keerra darbineef nutti baay'ateera lolli maaloo qalbii jijjiirrannaa gooftaa biyya keenya laali maaloo qalbii jijjiirrannaa gooftaa waldaa keenya laali barri keenya maaliif ta'ee barabaarsaa barri keenya maaliif ta'ee barabaarsaa dhalli namaa utuma deemu warcaa eeggamsa kee yoo nurraa kaafte maalta arka keenya ballifanne araara siin jechaa jirra iji keenu namillatu ya gooftaa yesus waaqarra arka keenya ballifanne araara siin jechaa jirra iji keenu namillatu ya gooftaa yesus waaqarra. Waggoota dheeraadhaaf kiristiyaanonni miidiyaalee ittiin sagalee isaanii ibsatan dhabuun rakkataa turaniiru. Bari'uun waan hin oolleef. Maarree kunoo. Kiristiyaan miidiyaa. Sagalee nuuf ta'aa jira. Kanaaf. Miidiyaa haqaa. Odeeffannoo dhugaadhaaf wayitaawaa. Yuutuubii kiristaan miidiyaa. Sabiskiraayib. Laayik sheer. Godha. Warra sagalee dhabaniif sagalee ni taana. Yesuus fayyisaadha. Egaan daawwattoota kiristiyaan miidiyaa qophiin yeroo kanaaf isiniif qindeeffannee kanneen hanga ammaatti daawwattanidha. Yeroo jalqabaaf yookaan qophii keenya walakkaatti gara chaanaalii keenyaatti kan dabalamtan sabiskiraayib gochuudhaan mallattoo beelii sana fuulduratti isinii bahu ala tokko gadi tuquun ol kan jedhurra kaawwachuu akkasumas laayik sheer gochuun saanduqa yaadaa keessatti immoo yaada keessan nu kaa'uu hin dagatina. Sa'aatii muraasaa booddee odeeffannoo haaraaf gara biraatiin amma deebinee ol arginutti turtiin turtii gaarii isiniif haa ta'u nagaan tura.